Raadiyoon barataa kutaa 10ffaa qormaata biyyoolessaa fudhachuudhaan qabxii 600 keessaatii 560 fide waliin intarviyuu taasisanii jira. Intarviyuu kana keessatti qabxiiwwan gurguddoo fi murteessoo ta'an kaasnee jirra. Achi keessaatii warreen ijoo ta'an tokkoffaa ji'a tokko yookaan torbee afurii torbee sadii kanaa fi kana gidduu jirutti barattoonni kutaa 12ffaa maal gochuu qabu? Lammaffaa barattoonni yeroo ammaa kana dubbisuu hin jalqabne yookaan abdii kutannaa keessa jiranii maal irratti fokusii gochuu qabu? Sadaffaa qormaata biyyoolessaa baroota darbanii akkamittiidhaan hojjechuu qabu? Arfaffaa onlaayinii moo peepariidhaan qoramuutu gaariidha? Faayidaan isaa maalidha? Miidhaan isaa immoo maalidha? Wanta kana immoo akkamittiidhaan overcome gochuu dandeenya? Shanaffaa qormaati biyyoolessaa boriidha yoo ta'e galgala yookaan guyyaa tokko dursinee maal gochuu qabna? Ja'affaa barattoota kutaa 9 kaasee hanga kutaa 12tti jiran maal irratti fokusii gochuu qabu? Maal gochuu qabu? Inni xumuraan immoo barattoonni haayiskuulii irra jiranii otoo yuunivarsiitiin dhufuun maal irratti fokusii gochuu qabu? Iskiilii maal fa'aa divilooppii gochuu qabu otoo yuunivarsiitiin seenii dura? Qabxiiwwan kana hundumaa kaasnee jira. Kana malees immoo viidiyoo guutummaa isaa keessatti argattu. Amma xumuraatti nu daawwadhaa. Egaa viidiyoo kana baay'ee isaa itti dadhabee yeroo fudhadheen hojjedhe maqaatiin hadaraa keessan warra sabiskiraayib hin godhin jirtan sabiskiraayib godhaa, hiriyoota keessaniidhaaf sheerii godhaa, laayikii gochuudhaan jalqabaa, yaada qabdan immoo koomentii irratti naaf barreessaa kallattii himaan gara viidiyoo. Tole egaa waamicha keenya kabajee yaada kee akkasumas immoo ekspiriyaansii kee kanaan dura jiru nu qooduudhaaf asitti waan argamteef galatoomsiin jechuun barbaada. Maqaa keetii fi akkasumas immoo eessatti akka barattee amma immoo sadarkaa kamirraa fi bakka kam akka jirtu hordoftoota keenyaadhaaf qoodi. Tolee, isinillee na kabajanii asitti naaf yeroo keessanii guddaan sin galateeffadha. Ani Ankoo Yordaanos Zawudeen jedhama. Kanan irraa dhufe magaalaa Naqamteedha. Mana barumsaa Kaatolikii Daalamartii jedhamutti kan baradhe akkasumas immoo yeroo ammaa Shaggar Institute of Technology kan jedhamutti barumsa koo hordofaa jira jechuudha. Waaw, baay'ee namatti tola. Manni barumsaa kee kan mootummaa ture moo dhuunfaadha? Manni barumsaa koo kan dhuunfaamadha. Jechuun inni jiyoodha dhaabbatichi garuu qarshiin kaffalama waan ta'eef mana barumsaa dhuunfaadha. Waaw, baay'ee namatti tola. Utuu qormaata biyyoolessaan fudhatin yeroo torbeen afuriidha hanga 5 si hafuu miirri kee akkam ture yookaan fiilingiitu qormaata biyyoolessaaf qabdu ture maal fakkaata? Yeroo ammaa kana akkuma ati beektu qormaata biyyoolessaa barattoonni kutaa 12ffaa fudhachuudhaaf ji'a tokko tafee jira. Kanaaf fiilingii kee maal fakkaata ture? Fiilingii akkuma beekamu baay'een keenya qormaatii akkasii gaafa nutti dhufu jira. Fiilingii nama sodaachisu wayii hin jiraata dhugumadha. Garuu immoo gaafa itti siqanii ilaalan gaafa bukkee ga'anii normaalidha waan ta'eef amma kanatti wanti sodaachuun barbaachisu hin jiru. Kanaaf fiilingiin koo sodaachaa san ture normaaliis natti fakkaachaa ture kanaafiyyuu homaan baay'ee ture. Waaw, namatti tola. Egaa barattoonni kutaa 12ffaa qormaata biyyoolessaa fudhachuudhaaf deemaa jirtanii qormaati biyyoolessaa akka amma yaaddaan amma sodaatan akka hin taane obboleessa keenya irraatii hubachuu dandeenya jechuudha. Gaaffiin itti aanu immoo otoo qormaata biyyoolessaa otoo hin fudhatin dura fiilingii kee ibsitee kaateetta. Akkasumas immoo yeroo ammaa kana barattoonni baay'een qormaati biyyoolessaa baay'ee ulfaataa. Hin sodaatama kan jedhan baay'een isaanii hin dhageenya. Qormaati biyyoolessaa erga fudhattee darbitee akkuma jedhan baay'ee ulfaataadha moo maal fakkaata? Akkuma ani si ibsuudhaaf yaalle kan qormaanni biyyaalessaa kuni akka dubbatan sana miti. Baay'ee ulfaata jedhanii akka dubbatan sana miti jechuun wantichi waama kitaabarraa bahe waan ta'eef waama kitaabarraadha waan ta'eef bakkee bahee wanta cimu hin qabu. Kanaafiyyuu hin cimu sodaachuun hin barbaachisu.
Bada amma kanatti difficultii miti jechuudha. Tolee gaariidha. Yeroo itti abdii kutatte yookaan immoo yeroo itti dubbisuun fa'aa si nuffisiise jira akkamidha? Kondiishinii akkamii qabda turte yeroo kutaa 12ffaa turte? Egaa gaaf tokko tokko abdii kutannaallee jechuu baadhus Mhm, yerootti dubbisi nama nuffisiisuu danda'u jira. Namadha mhm, waan ta'eef mhm, gaaf tokko tokko hin dadhabna. mhm, Yeroo akkas akkasii immoo boqonnaa fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Sammuun keenya boqonnaa barbaada waan ta'eef mhm, sammuu keenyaa fi wantoota nu bashannansiisan gochuudhaan mhm, boqonnaa fudhachuun illee barbaachisa. mhm, Garuu immoo yeroo baay'ee boqonnaa sana irratti gubuu hin qabnu. mhm, Akkuma boqonnaa fudhannee sammuun keenya rilaaks ta'anii mhm. hojiitti deebi'uu qabna malee achumaan immoo ba'uu hin qabnu jechuudha. Kanaafiyyuu wal madaalchisuu qabna. Waaw, baay'ee namatti tola. Egaa barattoonni kanarraa waan guddaa barattu jedhee abdiin qaba. Gaaffiin koo inni biraan immoo yeroo torbeen afuridhaa shanii si'a afurii guyyaatti saayitii meeqa dubbisaa turtii? Akkamittiidhaan qo'achaa turtii? Haalli qo'annaa keetii maal fakkaata? Rootiiniin kee? Oh, yeroo torbee afurii hanga shanii waan akkasii naafuu Mhm, baay'ee ofirratti hojjechaan ture. mhm, Saayitiin suni baay'ee critical timeidha. Yeroo nuti qormaata sana jijjiiruu dandeenyudha yeritiin mhm, suni. mhm, Kanaafiyyuu jalqaba meentaalitii ofirratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. mhm. Dirree taphaa gaafa galanii meentaalitii mo'ichaa wayiidhaan yoo hin galamu ta'e Yaa, yoo meentaalitii mo'amaadhaan gallee mhm, mo'amuun akkuma jirudha waan ta'eef yaa, meentaalitii ofirratti sirriitti hojjedheera. mhm, Akkasumallee haalli dubbisaa koo yoo ilaalle mhm, gaaffiilee garaagaraa hojjechaa tureera. mhm, Irra caalaa dubbisuurraa gaaffirratti xiyyeeffadheera yeroo torbee afurii hanga shanii fi mhm, itiyoo maatiriikii baay'ee fayyadamaan ture. mhm, Kanaafiyyuu yeroon sun baay'ee critical momentii baay'ee yeroo barbaachiftuudha jechuudha. mhm, Torbee afurii hanga shanii suni. mhm. Kanaafiyyuu haala kanaananii qophaa'aa ture. Waaw, baay'ee namatti tola dhugaa yaada guddaa nuuf qooddee. Innaa inni biraan immoo iskeejuulii qabda turte moo akkamidha? Yeroo masitti tolu dubbisaa turte ispeeshaalii kutaa 11ttis kutaa 12ttis ta'uu danda'a. Haalli dubbisaa keetii yookaan immoo qo'annaa keetii maal fakkaata ture? Mm, Gaaffii bareedaadha kunillee. Mhm, Iskeejuuliin baay'ee barbaachisaadha. mhm, Sagantaadhaanii deemuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef mhm, iskeejuulii fayyadamaan ture dhugaa dubbachuudhaaf. mhm, Kanaafiyyuu iskeejuulii sirriitti fayyadamaan ture. mhm, Saayitii koo guyyaatti maal akkan dubbisu mhm, yeroo kam akkan boqonnaa fudhadhu mhm, toora qabsiisee fayyadamaa tureera. mhm. Kanaafiyyuu iskeejuuliin baay'ee barbaachisaadha. Hin barbaachisa baay'ee. Oo, baay'ee namatti tola. Akkamidha saabjektii galgala yookaan ganama jettee qo'achaa turte qabda. Amma barattoonni yeroo baay'ee saabjektii tiyoorii ta'anii ganama qo'annaa, saabjektii warra akka maatisiifaa fiiziksii fa'aa immoo galgala otoo qo'atanii bareedaadha kan jedhan jiru. Ati akkamittiidhaan dubbisaa turte? Iskeejuuliin ganamaaf galgala jedhanii adda qoodanii ittiin saabjektii dubbisan maal fakkaata ture si biratti? Iskeejuulii iskeejuuliin baay'ee barbaachisaadha. Iskeejuulii Mhm, sirriitti fayyadamaan ture. mhm, Sa'aatii keenya sirriitti maaneej godhannee itti fayyadamuudhaaf mhm, iskeejuuliin baay'ee hin barbaachisa. mhm, Kanaafiyyuu yaa iskeejuulii baay'een ijoollee rikoomandii godhaa isaa fayyadamuutii qabna. mhm, Maal akkan dubbisullee yeroo kam akkan boqodhu mhm, wantoota akkas akkasii kana mhm. isaanan hordofaa ture waan ta'eef iskeejuulii rikoomandii nan godha. Baay'ee barbaachisaadha. Waaw, namatti tola. Inni biraan immoo qormaata biyyoolessaa baroota darbanii yoomii kaastee hojjechuu jalqabdee akkasumas immoo akkamittiidhaan hojjechaa turti? Ispeeshaalii
amma ji'i tokko tafee jira. Barattoonni maal gochuu qabu warri 12 amma qormaata biyyoolessaa fudhachuuf deemaa jiranii, akkasumas immoo barattoonni ganaa haayiskuulii irra jiran 9, 10, 11 irra jiranii qormaata 2019 irra yeroo fudhatanii akkamittiin hojjechuu qabu? Haalli qormaata biyyoolessaa baroota darbanii hojjechaa turte si biraa maal fakkaata? Qormaata gaaffii keessa jalqabaa irraa si jalqabuudhaa fi Mhm, qormaata baroota darbanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Kun silatiin jedhee itiyoo mhm, maatirikii fayyadamee mhm, tooppikii tokko tokko mataa isaatii fi itiyoo maatirikiin qopheessee jira waan ta'eef mhm, isarraa sirriitti fayyadamaan tureenii. mhm, Kanaafiyyuu gaaffii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. mhm, Uh, Tokko immoo maaloodhanii gaafa waan tokko dubbisanii mhm, specific topic sanaa fi mhm, gaaffii dhaqanii tiyoomaatiriikii irraa ijoollee televizii duwwaadhaaf osoo hin taane mhm, ijoollee 11 irra jiran illee 9 irra jiran illee mhm, kakkaa'ee jira waan ta'eef kan 9 kan 10 mhm, tiyoomaatiriikii irra deemanii yoo hojjetanii mhm, baay'ee bisheessa adeemu wanta sana gaaffiidhaanii. mhm, Kanaafiyyuu gaaffii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. mhm. Waan namatti tola egaa Kanaafiyyuu Mhm, gaaffii yoo hojjetanii ariifiidha ijoollee 9 illee mhm. 10s 11s 12s gaaffii hojjechuuti qaba. Waaw bareedaadha egaa asumaanii waat rikoomendii gootee darbitii itiyoo maatirika appilikeeshiniidha. Barattoonni baay'een isaanii kan hin beekne yoo jiraate appilikeeshinii kana telegiraamii irraa argachuu danda'u. Nuti illee namoota nu gaafataniif telegiraamii keenya irra kaa'uu dandeenya. Baay'ee isin fayyada maqaadhaaf barattoonni galtanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Akkuma obboleessi keenya rikoomendii isin godhee kanaaf akka kanaatti gargaaramaa isiniin jedha. Inni biraan immoo gaaffii itti aanutti yeroon siif darbu tooppikiin ciccimaa tokko tokko jira. Saabjektii hundumaa keessaa yeroo tooppikii ciccimaa kana argitu akkamittiidhaan overcome gochaa turte? Just Sirriidha dhuguma gaafa toopikoonni nama qoqqoran tokko tokko hin jiraatu. Mhm, Kanaafiyyuu warreen akkasii gaafa na mudatanii mhm, amma yeroo si'anaa kana mhm, tuulii AI hin jira waan ta'eef mhm, televiziitti baay'ee isatti fayyadamaa tureera. mhm, Kanaafiyyuu yeroo irra deddeebi'anii yoo baay'ee irra deddeebi'anii ilaalanii mhm, akkasumas illee tuulota kana fayyadamanii mhm, gaaffii ciccimaa breakdown godhanii hubachuun ni danda'ama. mhm, Kanaafiyyuu irra caalaa immoo yoo namaa galuu dideedhanii dhiisurra mhm, hin deebisi deemanii mhm, hundee isaa irratti hubachuun baay'ee barbaachisaadha. mhm, Yeroo baay'ee ijoolleen memorize godhanii marra darbu. mhm, Kanaaf memorize gochuu duwwaa osoo hin taane hundee mhm, marraa deemanii yoo wanta sana jalqabanii mhm, salphachuu hubachuu ni danda'ama jechuudha. mhm, Kanaafiyyuu AI fayyadamuunis baay'ee bareedaadha. mhm, Irra deddeebi'anii dubbisuun illee mhm, gaaffii cimaa jedhamu sana mhm. salphaatti akka hubannu gochuu nu gargaara jechuudha. Waaw baay'ee namatti tola egaa yeroo ammaa kana akkuma ati beektu teekinooloojii keessa jirra. Barattoonni mana isaanii ta'anii intarneetiidhaaf bilbila duwwaa qabaachuudhaanii AI irraa wantoota barbaadan sarchii godhanii argachuu danda'u. Utuu barsiisaa bira hin deemin utuu nama hin gaafatin salphaatti understand gochuu danda'u. Kanaaf sirriitti fayyadamaa tooppikii baay'ee difficulty isinitti ta'e salphaamatti sarchii gootanii argachuu dandeessu maqaateef akkuma inni isiniin jedhee wanta guddaadha dhugaa. Baay'ee galatoominsiin jechuu barbaada. Inni biraan immoo kanaan dura yeroo televizii turte guruuppiidhaan dubbisaa turte moo qofaa dubbisaa turte akkamitti immoo dubbisuutu gaariidha. Wanti kun baay'ee gaaffii barbaachisaadha. Mhm, Yeroo televizii turre ijoollee muraasa faana ta'anii qofa qofa dubbisuu irra inni hundumti keenya wal faana dhufnee dubbisuudhaaf yaada kaasnee first ministeerii mana keenyatti dubbisaa ture. mhm, Garuu sekandii irraa jalqabnee mhm, ijoollee wajjinii mana barumsaadha hin gallaa laaqana keenya nyaannee mhm, deebinee mana barumsaatti wal agarree giruuppiidhaan baay'ee dubbisaa ture jechuudha ijoollee wajjinii mhm, gaaffii garaa garaa kennaa mhm,
hundumtuu immoo wal faana gaafa hojjetu inni tokko san beekni isa tokko irraan barta waan ta'eef kollaaboreeshiniin baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf giruppiidhaan baay'ee hojjechaa turre nuti. Gaaffii baay'ee hojjechaa turres. Kanaaf iyyuu wanta ofii keetiin hin beekne nama biraa sanarraatiin barta waan ta'eef giruppiidhaan dubbisuun barbaachisaadha. Waaw Na gaa fayyadeera sanaanis. yaa baay'ee namatti tola. Barattoonni gaa yeroo ammaa kana maybii qofaa keessan fa'aa dubbisuun gaaffii hojjechuun fa'aa kan sin dadhabsiisu yoo jiraate akkuma obboleessi keenya dubbate tiimiidhaan hojjechuun giruppiin hojjechuun baay'ee effektiiviin isaa gaariidha sababa ta'eedhaa fi tiimiidhaan walitti dhufaatii giruppiidhaan isteedii godhaa gaaffii inni tokko beeku inni tokko immoo hin beeku sababa ta'eef akkaataa kanaan hojjedhaa isiniin jennaa galatoomii. Gaaffii itti aanutti yeroo darbu immoo qormaata biyyoolessaa boriin fudhadha jettee galgala maal gochaa turte? Akkasumas immoo galgala sana maal gochuu hin qabnu? Barattoonni yeroo baay'een wantoota garaagaraa dhaga'u, wantoota garaagaraa sammuu isaaniitti dhufaa, chaalenjii garaagaraa saaxilamuu danda'u sababa ta'eedhaa fi kanarratti waan xiqqoo ishee dubbadhu. Maal gochuu qabu? Akkasumas immoo maal gochuu hin qaban? Asirratti gaafa guyyaan tokko naafuu akkuma sila siin jedhee irratti baay'ee dubbisaa turre baay'ee si gaaffii hojjechaa turre waan ta'eef galgala sana boqonnaa of ilaachuun baay'ee barbaachisaadha. Sammuun keenya boqonnaan barbaada waan ta'eef qormaata sana dura boqonnaa yoo of ilaanne baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Akkasumallee akkuma amantaa keenyaatti wantoota barbaachisan gochuudha. Kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Illee kadhannaa irratti baay'ee fookas godheera saayitii sanatti. Wanti nuyi gochuuti hin qabne immoo saayitii sanatti of dhibbisuun hin barbaachisu. Akkuma jalqaba meeshinsi godhee meentaaliitii ofirratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Galgaluma sana iyyuu nan hojjedhaa nan danda'a jedhanii of amansiisanii galgala sana yookiin guyyaa hafi sanaa dabarsuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf iyyuu dhiphisuun istireesiin hin barbaachisu jechuudha yeroo sanatti. Saayitii dhumaadha waan ta'eef saayitii dhumaa sun wanti nuyi goone dhiibbaa nurratti fiduu danda'a qormaata sana irratti illee waan ta'eef cinqatiin hin barbaachisu, of dhiphisuun hin barbaachisu jechuudha. Waaw yaada guddaa nuuf kaastee egaa barattoonni wanta inni jedherraa waan guddaa akka baratan ammallee abdiin qaba. Gara gaaffii isaa taanutti yeroo darbu immoo qormaatatti fudhatte onlaayinii ture immoo peeperiidhaan fudhatte akkasumas immoo garaagarummaa peeperiidhaa fi onlaayinii gidduu jiru faayidaansaa yookaan miidhaansaa maal fakkaata? Egaa akkuma beektu bara 2016 kaasee gara barattoota nama 2029 fudhatee 2017 immoo akkasuma fooyya'aa dhufee bara 2018 kana immoo barattoota baay'eetu yookaan parsantii gara 90 jechuun dandeenya guutummaatti illee jedhee ture ministeera barnootaa onlaayinii fudhachuu deemaa jiru kanarratti xiqqoo ishee maal jetta yaada akkamii qabda? Okay. Ani qormaata kanan fudhadhe onlaayiniin fudhadhee ture. Magaalaa Naqamtee keessa kan jiran manni barumsoonni hundumtiyyuu onlaayinii fudhatan qormaata. Kanaaf iyyuu garaagarummaan qormaata peeperiidhaa fi onlaayinii gidduu jiru amma kanatti natti hin fakkaatu. Moor garuu immoo onlaayiniin isa sanarra xiqqoon salphate yaada. Kanaaf iyyuu onlaayinii gaafa qoramne kani xiqqoo gara jalqabaa neetworkii rabbashuu waan akkasii jira ture. Garuu akkuma isaatti sirratti qormaaticha qoramuu dandeenyerra. Kanaaf iyyuu onlaayinii jedhanii yaaddoon hin barbaachisu. Garaagarummaa waraqatarraa waan qabu tokkollee hin qabu. Isa kanatti iyyuu irra caalaa faayidaa qaba jedhee yaada akka yaada kootti. Kanaaf iyyuu onlaayiniidhaa fi dhiphachuun hin barbaachisu. Saayitii ofii irratti sirriitti gaafa onlaayinii ta'u immoo fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Akka isa ooraalii sana barsiisaan ilaalee saayitii dabaluu namni waan akkasiin jiru waan ta'eef saayitii keenya irratti yeroo ammallee sirriitti hojjechuuti qabna jechuudha.
Waaw, baay'ee namatti tola egaa. Faayidaan onlaayinii kanadha. Akkasumas immoo yeroo keenya effektiivili onlaayinii irratti fayyadamuu qabna. Akkasumas illee peepparii irraa Yeah. kan inni adda godhu yeroo taayimii diskaawunt asii gadi gochaa deema qaatiif yeroo sanatti dhuma. Akkasumas immoo gaaffiin yeroo baay'ee onlaayinii irra dhufu akka waraqaa irraa miti gaaffii baay'ee salphaamatti deebi'uu danda'udha. Taayimii sana gidduutti sababa fi konseptii garaagaraa andarstaandi gochuun illee hin barbaachisa. Waan xiqqoo ishee gaafa itti dabalu innaa galatoomi jechuun barbaada. Qabxiin biyyoolessaa kee meeqa ture yoo? Kan koo kanan fide 560dha. Waaw, Qabxii baay'ee namatti tola. Iccitiin guddaa qabxii guddaa kanaa maalidha? Yookaan iccitiin milkaa'ina keetii maalidha? qormaata kana hojjechuudhaaf akkuma sila siin jechaa ture yeroo ganna 11 gara 12tti dabarre kaasnee yeroo sana akkasii baay'ee irratti hojjechaa turre baay'ee dubbisuudhaan nootii garaagaraa baasuudhaan gaaffilee garaagaraa hojjechuudhaan irratti hojjechaa ture sirriitti. Kanaafiyyuu baay'ee konsistansiin hin barbaachisa. Disiipiliinii ta'anii hojjechuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Waaw, baay'ee namatti tola. Egaa konsistansiin disiipiliiniin qabxii guddaa kanaaf sababa ta'a. Istiraateejii addaa kan fayyadameera jira jettu yaada qabxii guddaa kana galmeessuudhaaf yoo hin jiru ta'e gara pooyintii keenya sattaanutti darbina. Wanti baay'ee addati. Wanti baay'ee addatee illee amma kanatti hin jiru. Garuu akkuma sila siin jedhee self discipline ta'uun baay'ee barbaachisaadha. Konsistansiidha waan tokko hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Innaa yeroo dhumaa waan tokko dubbisuudhaa fi intinaa jechuurraa jalqabumarraa kaasnee xiqqoo yoo hojjechaa deemne baay'ee barbaachisaadha. Ishee xiqqoo walitti qabaa deemnutu isa gara dhumaarra overload ta'anii dubbisnurra baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Waaw, baay'ee namatti tola. Egaa asirraatii maal hubachuu dandeenya? Barattoonni baay'eenis disiipiliiniin konsiistaansii waan tokko walitti fufiinsaan hojjechuun waan guddaa tokko bira akka geenyu nu taasisa. Wantoota xixiqqoodha. Gireen 9 keessatti xiqqoodha kan jennee bira darbinu 11 keessatti 12 keessatti dhufee loodii baay'ee nutti ta'a maqaateedhaaf wantoota kana hundumaa baalaansii goonee wantoota kana walitti dabalaa qabxii bareedaa galmeessuu dandeenya. Akkuma obboleessi keenya nuuf kaasee isarraa waan guddaa barattaniitu jedheen abdadha. Innaa gaaffiin kun itti aanu immoo saabjektiin baay'ee sitti cimaa ture jira yeroo qormaata biyyoolessaaf qophaa'aa turte akkasumas immoo akkamittiidhaan wanta sana immoo overkaam gooti. Actually ani baay'ee maasii fiiziksii hojjechaa ture naayinsiidha akkasii xiqqoo kan memorize waan tokko memorize gochuu nu barbaachisu baayoloojii ture. Kanaafiyyuu ijoollee baay'eenis kan abdii irratti kutatan yeroo baay'ee baayoloojii ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu isa maal gochaan ture nootii baay'ee baasaan ture. Nootii baay'ee baasnee bifa salphaadhaanii bifa deemnee yaadachuu dandeenyuun baaseen isarraa fayyadamaa tureera. Kanaafiyyuu isarra deddeebi'een ilaalaa. Kitaaba guddaa deebi'anii dubbisuurraa shoorti nootii ishee baafanne sana yoo deddeebinee ilaalle baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef baay'ee nu fayyada waan ta'eef isa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Akkasuma illee Ingiliffa irratti baay'ee hojjechaa tureera. Ingiliffa gara jalqabaa yeroo moodalii fudhanne qabxiin koo baay'ee xiqqoo gadi na jalaa bu'ee ture. Kanaafiyyuu isa improve gochaa nuuf moodela irratti. Kanaafiyyuu ammuma nuyi gaaffii hojjenne ammuma nuyi shaakallee wanta sanaa amma nuyi improve gochaa deemu qabxii sanaa baay'ee ol kaa deema waan ta'eef irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Maloota garaagaraa fayyadamuudha.
Waaw, baay'ee yaada bal'aa nuuf kaastee qabxii isaan si gaafachuu deemu wajjin wal qabata. Saabjektii akkamittiin dubbisaa turte? Amma fakkeenyaadhaa fi baayoloojiin akkuma sila kaastii xiqqoo ishee baay'eetii wayiitti baay'ata. Baayoloojii fi keemistirii akkasumas immoo fiiziksii fi maatisii akkasumas immoo ingiliffaadhaa fi iskoolaastii qabxii teestii akkamittiidhaan dubbisaa turte? Meetodiin addaa yoo jiraate barattootaaf rekoomandii godhi. Okay. Keemistirii, baayoloojii siistaama tokko fayyadamuu dandeenya. Wanti akkasii Mhm, shoortii nootii baasuun baay'ee barbaachisaadha. mhm, Kanaafiyyuu keemistiriidha. Baayoloojiidhaa fi mhm, shoortii nootiin baasaa ture. Deebi'ee kitaaba gaaffiin hojjedha. mhm, Kanaafiyyuu shoortii nootii jalqaba baasuun baay'ee barbaachisaadha. mhm, Warreen akka maasii fiiziksii immoo mhm, amma kanatti shoortii nootii barbaachisa jedhee yaadu. mhm, Gaaffiidha waan ta'eef mhm, probleemii solve gochuudha waan ta'eef mhm, isaanumaanii kitaaba keenya irra deemnee yoo mhm, gaaffiin jiru yoo mhm, short nootiin baasuu nu barbaachise xiqqoo ishee baasuu dandeenya warreen akka fiiziksiidhaa fi mhm, kanaaf iyyuu irra deebinee kitaabarraa review questionoonni jiranii baay'ee ariifiidha waan ta'eef isaaniin hojjechaa tureera jechuudha. mhm, Ingilshiidhaa fi seetii immoo mhm, itiyoomaatiriikii isaanii fi itiyoomaatiriikii sirriitti baay'een fayyadame mhm, gaaffilee baay'ee ariifii ta'an waggoota darban irraa qaba mhm, waan tureef mhm, isaan irraa hojjechaa tureera. mhm, Kitaabota referensii ta'anis warreen akka ekstiriimii fa'aa jiru. mhm, Isaan irraas gaaffii baay'ee hojjechaa ture jechuudha. Esteetiidhaafis mhm, ingiliffaafis mhm, kanaafiyyuu akkasitiin hojjechaa ture. mhm. Mm, Kana fakkaata. Waaw, baay'ee namatti tola. Gaaffiin kun inni biraan immoo utuu kutaa 12ffaa ammaa taatee erga keessa darbitee booda kutaa 12ffaa utuu taatee maal gochuu faatu sitti tola yookaan maal gochuu hawwita wanta kutaa 12tti hin goone yookaan hin beekne barattoonni irraatii ekspiriyaansii kee irraa barataniiti maaltu gaariidha jettee yaadda? Tu barataa kutaa 12ffaa yeroo ammaa kana taate. Mm, Okay. Kana deebisuudhaaf yoo deebinee ilaalle ammarraa gaafa taa'ee ilaalu Mhm, osoo yeroo baay'ee ani kanan gochaa ture irra deddeebi'ee nan dubbisan ture. mhm, Gaaffii hojjechuurra irra deddeebi'ee nan dubbisan ture gara jalqabaa gara mhm, seemistira tokkoffaa jechuudha. mhm, Kanaafiyyuu tooppikii sana irruma deddeebi'een dubbisa. mhm, Kun immoo akka nuyi daddagannu nu gochuu danda'a. mhm, Kanaafiyyuu wanta sana hambisuudhaa fi mhm, gaaffiidhaan utubuun gaaffii hojjechuudhaan utubuun baay'ee barbaachisaadha. Wanta ani gara dhumaatti hubadhe kanadha jechuudha. mhm, Kanaafiyyuu ijoolleen immoo yoo jalqabumarraa kaasanii wanta sana godhanii mhm, moor na caalaa hojjechuu danda'u jedhee yaada. mhm, Kanaafiyyuu isaan utubuu qabu. mhm, Akkasumallee addunyaa barumsaa duwwaa osoo hin taane wantoota garaagaraa irratti hirmaachuuti qabna. mhm, Sammuu keenya gaafa gibbii gallu wantoonni hanqatan jiraachuu danda'u waan ta'eef mhm, wantoota garaagaraa keessatti illee hirmaachuuti qabna. Yoo kilaboonni jiraatan kilaboota keessatti hirmaachuuti qabna. mhm, Gama tokko duwwaadhaan deemuu osoo hin taane mhm, babal'ifachuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef mhm, wantoota akkasii illee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. mhm, Suma sana deebi'een gargaara jechuudha improve gochuudhaa fi mhm, sammuma keenya kanallee dandeettii bal'isanii yaaduu keenya hin mhm, dabala waan ta'eef mhm, wantoota garaagaraa extra curricular activity keessatti hirmaachuun illee mhm, baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef isaan kana hojjechuun mhm. nurraa eegama. Waaw, baay'ee namatti tola dhugaa yaada bal'aa nuuf kaastee ispeeshaalii utuu barataa kutaa 12ffaa taatee utuu yuunivarsiitii hin galinii maal gochuu akka qabduu fi akkasumas immoo barataa kutaa 12ffaa utuu taatee amma taatee jirtu maal gochuu akka qabdu bal'inaan nuuf kaastee irratti guddaa galatoomsiin jechuun barbaada. Gaaffii gosattaa nutti yeroo darbugaa barattoonni yeroo ammaa ji'a tokkoo fi kana gidduu jirutti waan tokko iyyuu gochuu hin dandeenyu kan jedhan jiru kan abdii kutannaa keessa jiran jiru. Warra kanaan maal jetta?
yaada qabdu yoo jiraate. Oh, uh, ji'a tokko jechuun baay'ee guddaadha. Waan baay'ee jijjiiruu dandeenya jechuudha ji'a tokko sana keessatti. Kanaafiyyuu ni jalqabaa of amansiisudha. Amanuuti qabna akka waan sana goonu akkuma ati jettee ijoolleen baay'een abdii kutannaa keessa galuu hin dandeenyu jedhaniima jalqabuma sanarraati of amansiisu jechuudha. Akkuma of amansiisteedha immoo wanti ammatti hojjechuu dandeessu ammatti of amansiisteedha. Kanaafiyyuu of amansiisuudhaan jalqabuu qabu. Kan biroo immoo toppikoota jiran warroota qoraman sana amma danda'anii irra deemanii yoo ilaalanii konseptii hubachuu danda'anii jiraachuu danda'a. Viidiyoowwan garaagaraa ilaaluudhaanii yeroo qusachuus hin dandeenya. Isaan nu ibsuu danda'u waan ta'eef chaanaalonni garaagaraa jiru. Akkasumallee chaanaalii barnootaa afaan oromoodhaan jiran illee jiru. Akkuma obboleessi keenya asirratti hojjechaa jira. Kanaafiyyuu isaaniin fayyadamuun illee baay'ee barbaachisaadha. Akkasumallee isaaniin dhaggeeffatanii immoo akkuma irra deddeebi'ee jechaa ture gaaffii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Waaw, guddaa galatoomii siin jechuun barbaada. Dhugaa wanta guddaa kaastee akkasumas egaa barattoonni yeroo ammaa kana teessanii dhaggeeffachaa jirtanii dhugaadha waan guddaa baay'ee akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Egaa namni immoo daandii mo'attootaa akkuma hordofuu nama milkaa'e tokko hordofee akkuma guddatu wanta guddaa irraa barattaniitu jedhee abdiin qaba. Innaa gara gaaffii kabiraatti yeroon darbu yeroo ammaa kana egaa beektaa barattoonni baay'een kan mootummaa baratu. Akkuma kana immoo gama biraan immoo ispeeshaal boordiingiin jira, ifa booruu kan jedhaman jiru. Akkasumas illee mana barumsaa mootummaa baay'ee, mana barumsaa dhuunfaa baay'eetu jira. Kan keellee ganaa kaasteetta kan dhuunfaa yoo ta'eyyuu barattoonni mootummaa viidiyoo kana ta'anii dhaggeeffachaa jiranii akkamidha kan mootummaa keessa ta'anii barattoota dhuunfaa dorgomuun hin danda'ama, warra bultii addaa dorgomuun hin danda'ama wanta argiteerraa yookiin wanta dubbattu yoo qabaatte kanarraa. Sirriitti danda'ama. Ani achitti magaalaa Naqamteetti yeroota baay'ee qaban ture. Kanaafiyyuu mana jechuun mana barumsaa mootummaa kan barachaa turanii ijoollee boordiingii baratan illee qaba. Ijoollee dhuunfaa mana barumsaa biraa baratan hedduun qaban ture. Kanaafiyyuu ijoolleen mana barumsaa mootummaarra jiranii dhuguma wantoonni garaagaraa nu daangessuu danda'u jechuu danda'u. Haalli barnootaa nu daangessuu danda'a jechuu danda'u. Garuu wanti hubachuuti qabnu wanti ijoolleen baay'een dogoggoranii iddoo jirru osoo hin taane ofii keenya irratti fookas gochuuti qabna. Ofii keenya irratti yoo hojjenne waan tokko milkeessuu hin dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu namoota garaagaraa ilaaluu dhiisnee mana barumsaa ilaaluu dhiisnee yoo ofii keenya irratti xiyyeeffannee nama kamiiniyyuu dorgomuu hin dandeenya. Dorgomaan gochuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu gara ijoollee warra siin jedhetti gaafa dhufu ijoolleen suni baay'ee hojjechaa turan jechuudha. Intaraansii irratti mana barumsaa mootummaa keessa ta'anii. Kanaafiyyuu ijoolleen suni hojjetanii qabxii baay'ee boonsaa galmeessaniiru 500 ol fidanii ijoollee boordiingiyyuu caaluu danda'aniiru. Dorgomuu osoo hin taane caalaniiru yuuti. Kanaafiyyuu mana barumsaa mootummaa keessa taa'u, boordiingii keessa taa'u, dhuunfaa keessa taa'u osoo hin taane nu ofii keenya ilaaluuti qabna jechuudha. Kanaafiyyuu wanti daangessu hin jiru. Dorgomuu dandeenya, dorgomuu dandeessu. Waaw! Baay'ee namatti tola dhugaa. Barattoonni mana barumsaa mootummaa keessa teessanii barachaa jirtanii maal akka turedhaa fi wanta guddaa irraa barattaniitu jedhee yaada. Dorgomuun hin danda'ama. Wanta teellaatti isin deebisan jiru kanaadhaaf jabaadhaatii itti fufaa isin jechuun barbaada. Gara gaaffii itti yeroon darbu. Gara gaaffii itti yeroon darbu qabxiin 299 akkuma beektu yeroo ammaa kana kufuudha. 300dhaan immoo hin darbu.
Egaa barattoonni waa'ee kanaa maal beekuu qabu? Akkasumas immoo maal gochuu qabu? Waa'ee kanaa maal jettati personaaliitti? Iyyan dhugumadha. Amma immoo seeraa amma beeni 0.1 iyyuu si kuwwisamu. Yaa. 999 fiduun iyyuu si kuwwisa yeroo ammaa kana tuqaa Mhm. faana jira waan ta'eef. Mhm. Kanaaf iyyuu tuqaa tokko tuffachuun sirrii miti jechuudha. Mhm. Akkuma jireenya keenya keessatti daqiiqaan tokko sekoondiin tokko jijjiirama guddaa fiduu danda'u, Mhm. tuqaan tokko sunillee qabxii keenya sanarratti dhiibbaa guddaa in uuma. Mhm. Kanaaf iyyuu amma qophaa'uun keenya suni Mhm. qabxii ishee gaafa qormaataa dhabnu sana Mhm. ittiin nu argachiisuu danda'a. Mhm. Kanaaf iyyuu maal gochuu qabna jechuudha. Mhm. Yeroo qabnu hundumaatti fayyadamuuti qabna. Mhm. Yeroo isheen amma itti abdii kutan jedhanii ijoolleen haasa'an kuni Mhm. kan ittiin tuqaa tokko sana argatan ta'uu danda'a jechuudha. Yaa. Kanaaf iyyuu ammuma yoo hojjetan iyyuu Mhm. jijjiiramni suni jiraachuu danda'a jechuudha. Waaw, baay'ee namatti tola. Egaa akkuma ati dubbattee taayimiin baay'ee barbaachisaadha yeroo ofitti gargaaramuuni. Sababiin isaa yeroo ammaa isaa jiru kana keessatti barataan tokko amma jalqabee wanti hojjennaan qabxii sana jijjiiruu danda'a jechuudha. So egaa akka kanaatti irratti hojjedhaa isiniin jechuu jaallannaa. Keessa dabarreerra sababa ta'eedhaaf qabxiin kun vaareeshinii guddaa kan ijoollee yeroo baay'ee itti gaddanidha kan isheen nama miidhudha. Kanaaf waa'ee kanaa hubattanii yeroo keessan itti fayyadamuudhaan irratti hojjedhaa isiniin jenna. Egaa waa'ee ekspiriyaansii kutaa 12ffaa wanta jiru erga kana jennee egaa ati yeroo ammaa kana barataa yuunivarsiitiidha. Waggaa tokkoffaa barachaa jirta. Jireenyi yuunivarsiitii maal fakkaata? Barattoonni baay'een laayifii yuunivarsiitii hin ulfaata hin ciman jedhu. Akkamittiin ilaalte warri kaan hin cima warri kaan hin salphata kan jedhan baay'ee jiru. Siif maal fakkaataa jira yuunivarsiitiin? Jireenyi yuunivarsiitii akkuma beekamu jireenya haayiskuulii irraa garaagaradha. Akkaataa nuyi haayiskuulii ittiin jiraachuu qabnuu fi akkaataa ittiin nuyi yuunivarsiitii keessatti ittiin jiraachuu qabnu garaagaradha. Addunyaa garaagara ta'edha jechuudha. Achitti iddoo haayiskuulii barannutti maatiin nu hordofuu danda'a, maal ta'uu danda'a. Asitti galuu yeroo qofaa keenya taanee ofii keenyaatii of bushinudha jechuudha saayitiin kuni. Kanaaf iyyuu namni nu eegu hin jiru ofii keenyaaf eegna waan ta'eef yeroo itti wantoota garaagaraa irraaf qabu itti shaakalluudha. Akkasumallee yeroo itti ofiima keenyaaf bushinuudha waan ta'eef namni dhiibbaa nurratti godheef osoo hin taane ofii keenyaatti yeroo itti dubbisnudha. Taayimiin kun immoo yeroon kun yeroo yuunivarsiitii jiru immoo jireenya keenya gara fuulduraaf illee baay'ee iddoo guddaa kan qabudha waan ta'eef haayiskuulii irraa addadha. Kanaaf iyyuu yuunivarsiitii kana keessatti kan jabaachuun hin barbaachisa jechuudha. Ofitti amananii jabaatanii itti fufuutu barbaachisa jechuudha. Kana. Waaw, waan baay'ee nuuf kaastee dhugaadha. Waan baay'ee irraa barachuu dandeenya. Barattoonni irraa baratu jedheen abdadha. Egaa saayitii itti qabanidha. Baay'ee nuuf kaastee ta'uu walumaa galatti gaariidha jechuudha. Laayifiin amma yuunivarsiitii keessa jiru. Waaw, baay'ee namatti tola. Gaaffii isa taanutti yeroo darbu immoo barattoonni kutaa 12ffaa amma barachaa jiran akkasumas immoo kutaa 11ffaa irra kan jiranii otoo yuunivarsiitii hin galiin iskiilii akkam akkamii divilooppii gochuu qabu. Kanaan dura namni nutti mufaa hin jirru turee nuuni yeroo otoo yuunivarsiitii hin galiin yeroo haayiskuulii irra ture. Garuu erga yuunivarsiitii galanii booda maal gochuu qabu? Wanta kanarratti xiqqoo isheetu dubbatte. Wantani dhaamuu barbaadudha ture dhuma irratti gaaffitti dabalteennaan itti deemna. Kanaaf iyyuu yeroo 12 jiru yookiin haayiskuulii jirru iskiilii deevelop gochuun baay'ee barbaachisaadha. Har'a teenya gaafa laallu moorutu kana caalaa hojjennee irra ta'ee
nu jechisiiseera jechuudha numaaniyyuu. Kanaafiyyuu gaafa haayiskuulii jirru wantoonni nuyi gochuu qabnu soft skill warreen jedhaman warreen akka leadershipii communication warreen jedhaman kana sirriitti develop gochuun baay'ee barbaachisaadha. Sababni isaa as gaafa dhuftu groupii gochuu dandeessaa, class representative ta'uu dandeessaa, wantoonni pirezidaantii stuudentii ta'uu dandeessaa, wantoonni garaagaraa carraan garaagaraa jiru jechuudha gibbiitti. Kanaafiyyuu yoo leadershipii communication skillii keessa haayiskuuliitti develop gochuu qabdu yoo develop hin goone ta'e asitti miidhamaan taate jechuudha. Kanaafiyyuu soft skilliin baay'ee barbaachisaadha. Akkasumallee akkuma beekamu yeroon kun yeroo teknooloojii keessa jira. Kanaafiyyuu koodingii shaakaluun baay'ee barbaachisaadha. Warreen akka piroogiraamingii kana beezikii warreen ta'anii ilaalanii isaan barachuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo injiinaringii gallatee warreen akkasiidha yoo ta'e gama teknooloojii injiinaringiidhaan deemaa yoo ta'e warreen akka koodingii piroogiraamingiin kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafiyyuu isaaniin develop gochuun baay'ee barbaachisaadha. Dabalata immoo kilaboota garaagaraa keessatti hirmaachuun baay'ee barbaachisaadha manneen barnootaa keessa jirrutti. Yoo hin jiru ta'e mana barumsaa gaafannee ofii keenya hundeessuudha jechuudha. Manni barumsaas waan akkasii hin dideedhee yaadu. Kanaafiyyuu maaloodhaanii kilaboota garaagaraa jiranitti hirmaachuudha. Isaan keessatti wantoota garaagaraa baruu dandeenya waan ta'eef namoota garaagaraa wajjin wal agarraa. Yeroo akkasii immoo waan garaagaraa carraa hubachuu qabna. Mana barumsaa duwwaa osoo hin taane immoo mana barumsaa irraas baanii magaalaa keenya keessa iddoo garaagaraa keessatti wantoonni garaagaraa jiru yoo ta'e onlaayinii illee wantoonni garaagaraa jiru yoo ta'e barachuudha. Iskilii ofii develop gochuun baay'ee barbaachisaadha. Wanta baay'ee guddaa nuuf kaastee dhugaa isaa dubbachuudhaaf taanaanii kanarratti waan hin dabaluun qabu hunduma isaayyuu dubbattiitta jedhee namana. Gaaffii inni xumuraa fi seekshinii keenya guyyaa irraa kan irratti raawwannu barattoota kutaa 9 kaasee hanga kutaa 12 jiruuf dhaamsa yoo qabaatte gorsas ta'uu danda'a akkuma jeneraal goote akkasumas immoo xumura irratti nama galateeffattu yoo qabaatte carraa kana siif hin kenna. Tole barattoota 9 hanga 12 jiranii fi dhaamsa ni qabu. Ijoolleen ijoolleen 9 irra jiranii saayitii isaaniitti sirriitti hojjechuuti qabanidha. Keessumaa ijoolleen 9 fi 10 saayitii isaaniitti baay'ee hojjechuu qabanidha. Sababni isaa beezii qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. 11 fi 12 galuudhaaf dura wantoonni 9 fi 10 jiranii wantoota beezikiidha waan ta'eef isaanii yoo qabanne irra ta'e isaan irratti yoo jabaannee dubbisne irra ta'e sababni 11 fi 12 nutti cimuuf hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu saayitii kanarraatii kaasnee xiqqooma xiqqoo ishee dubbisaa yoo deemne irratti jabachaa yoo deemne 11 fi 12 irratti akkasumallee darbee yuunivarsiitii irratti nu gargaara. Kanaaf ijoollee 9 fi 10 kana sirriitti hojjechuuti qabu. Ijoollee 11 fi 12 dhaafis yeroon hin darbe jechuu miti. Isaanis immoo wanti isaan barbaachisu moor yeroo isaanii kennuutu isaan barbaachisa isaaniinis. Isaanis yoo jabaatanii ammallee jalqabanii baay'ee yeroo dheeraa qabu jechuudha illee. Kanaafiyyuu ijoolleen 11 fi 12 illee gadi fageenyaan deemanii jabaatanii yoo dubbisan yoo irratti hojjetanii dhimmi isaanii hin dabarre dhimmi isaanii intaraansiin hojjenneef hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu hundumtiyyuu hojjechuuti qabaa. Hammi nuyi hojjennu garaagara ta'us hundumtiyyuu hojjechuuti qabaa. Disipiliiniin sila jedhe immoo baay'ee barbaachisaadha. Waan biraa keessa galee amma dhaabaa yeroo itti tolu dubbisaa osoo hin taane guyyaamatti saayitii 2 haa ta'u saayitii 3 haa ta'u inni nuyi har'a walitti qabachaa deemnu boriif baay'ee nu gargaara jechuudha. Wantoonni xiqqoo xiqqoo har'a hojjennu jireenya keenya
istooriidhaaf Yeah. baay'ee hin barbaachisa. Baay'ee ammuma akkasni walitti qabachuuti qabna jechuudha. Dhaamsi koo kanuma natti fakkaata. Nama galateeffachuu Namoota qabdu yoo jiraate. galateeffachuu barbaaddu yoo maatii koo nan galateeffadha. Isaan baay'ee na jajjabeessaa turaniiru. Na faana turaniiru. Wantoota na barbaachisu hundumaa na guutanii. Akkasumallee mana barumsaa koo galateeffachuu nan barbaada. Isaanis illee barsiisonni koo baay'ee nu gargaaraa turaniiru. Gaaffota garaagaraadhaan wantoota garaagaraa nuuf gochuudhaan baay'ee nu gargaaraa turaniiru waan ta'eef isaan illee baay'ee galateeffadha jechuudha. Waa guddaa galatoomni. Baay'ee namatti tolaa. Egaa barattoonni viidiyoo kanarraa waan guddaa akka baratan abdii guddaan qaba. Innaa ammallee irra deebi'uudhaan yeroo kennuuf laattee ekspiriyaansii kee akkasumas immoo gorsa barattootaadhaaf wanta dhaamu jaallattee fi guddaa galatoomii maqaa koodhaa fi maqaa barattoota keenyaa galatoomii siin jechuun jaalladha. Milkaa'inni kee kunii itti siif hafuuf siin jechuun jaalladha. Wanta nu wajjin turteef guddaa galatoomii. Isinillee asitti naaf firuu keessaniif yeroo ekspiriyaansii koo kan ijoolleedhaaf sheer godhu waan naaf firtaniif guddaa galatoomii siin jechuun barbaada. Guddaa galatooma. Thank you. Bye. Okay. Bye.